والناس عكوف في المسجد. Namni masgida keessa tattaa'a jee. ينتظرون النبي صلى الله عليه وسلم. Nabi Rabbi eegan jeeni. لصلاة العشاء الآخرة. Salaata ishaa'ii kaboodaatiif jecha jeeni. Nabiyyiin Rabbii akkuma ulfeeffame jeeni. قال Fil maradi dhukkubaan qaala ni jee jeeni. أصلى الناس؟ Jarana namni salaatee? قلنا Ni jennee ni jeeni. لا يا رسول الله. Lakkiin salaanne yaa ergaa Rabbii jenneeni. هم ينتظرونك. Suma eeggatu jiran. قال Qaala ni jee jeeni. يهودي معا. Eh? قال Qaala ni jee jeeni. دعوا لي معا. Haya bishaan naa naqaa jeeni. في المغضب. Fil mighdabi saafaa keessatti jeeni. قالت Qaalat ni jette Aishaan. ففعلنا. Akkasuman naqneef bishaan saafaa keessatti. فاغتسل. Faghtasala ni dhiqate nabiin Rabbi. فذهب لينوء. Fazaaba ni seenee liyanuu lafa ol ka'utti. فأغمي عليه. Ammas gabgabni irra godhame. ثم أفاق. Eegana ammas ni gaggabee summa afaaqa eeganaa bayfate. فقال Ni jee duuba. أصلى الناس؟ Duruu namni salaate? قلنا لا هم ينتظرونك. Lakkiisuma eegu jiran waan salaanne yaa ergaa Rabbii jenneeyya. قال Ni jeeyya. دعوا لي معا. Haya bishaan naa naqaadha jeene. في المغضب. Fil mighdabi jennaan saafaa keessatti jeene. قالت Ni jette Aishaan. فقعد. Akkasi gattaa'e nabiin Rabbii. فاغتسل. Saafaa san keessa gattaa'e faghtasala dhiqate. ثم ذهب. Eegana ammas ni seene. لينوء. Ol ka'uudha seene. فأغمي عليه. Gaggabni irra godhame lafa dhawe. ثم أفاق. Ammas turee bayfate. فقال أصلى الناس؟ Duruu namni salaatee jaamee laala akkaataa inni itti salaataa yaadda'u nabii Rabbii jedhu. Taraa gaggabee bayfate hundaa'u duruu namni salaate jee salaatuma gaafataa jedhu. قلنا Ni jenneeni. لا هم ينتظرونك يا Lakkiin رسول salaanne الله. suma eegu jiran jeen. فقال Ni jee. دعوا لي معا في المغضب. Haya bishaan naa naqaa fil mighdabi saafaa keessanniin dhiqadhaa jeeni. فقعد. Akkasitti taa'e saafaa keessa jeeni. فاغتسل. Ni dhiqate. ثم ذهب لينوء. Ammaas ka'u seene. لينوء. Ka'u seene jeeni. فأغمي عليه. Gaggabni irra godhamee gaggabe jeeni. ثم أفاق. Ammaas ture bayfate jeeni. فقال أصلى الناس؟ Namni duruu salaate? فقلنا لا هم ينتظرونك يا رسول الله. Lakkisee jiran jenne yaa rasuula Rabbii. والناس عكوف في المسجد. Namni masgida keessa tattaa'a jee. ينتظرون النبي صلى الله عليه وسلم. Nabi Rabbii eegan jeeni. لصلاة العشاء الآخرة. Salaata ishaa'ii kaboodaatiif jecha jeeni. فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم. Sallam tafiitii dadhabnaan nabiin ni erge jeeni. إلى أبي بكر. Abuu Bakritti erge jee. لأن يصلي بالناس. Hoon namaan salaati jechuudhaaf. فأتاه الرسول. Akkasitti ergaan Abuu Bakri dhayite jeeni. فقال Ni jee. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sallam rasuul Rabbii. يأمرك. Si ajajaa hottu Abuu Bakrii أن jeeni. تصلي بالناس. Akka namaan salaatu si ajaja jeeni. فقال أبو بكر. Abuu Bakriin ni jee jeeni. وكان رجلا رقيقا. Gurbaa qalbii laafu jee Abuu Bakrii وكان ni ta'e رجلا رقيقا gurbaa qalbii laafu jeeni. يا عمر. Yaa Umar. صل بالناس. Kootuu namaan salaateen hin danda'u. قال له عمر. Umaris ni jeen. أنت أحق بذلك. Sumaan namaan salaatutti haqaatummaan salaachisi ganda jeeni. فصلى أبو بكر. Akkasitti Umaris didee Abuu Bakrummaan salaachise jeeni. تلك الأيام. تلك الأيام guyyoolee hanga rasuulli Rabbii dhukkubsate sanii jee. وباقي الحديث تقدم. Hafaan hadiisaa dabree jire jeen duuba. وعنها رضي الله عنها. وهو أنه وجد من نفسه خفة hafallina lubbuu isaarraa arkee gaddeebi'ee nabiin Rabbii akkasit dhufee dhaabbatee cinaacha tokkoon salaatee. وعنها رضي وذكر الله في هذه الرواية أن التي صلاها بهم صلاة الظهر وأن النبي صلاة صلاة الظهر تيجر رواية خيسة دبته. وصرح الشافعي بأنه لم يصلي بالناس في مرض موته dhukkuba gartee du'a isaa san keessa nabiin hin salaanne إلا هذه الصلاة التي صلى فيها قاعدا. Salaata takkittii taa'een salaate san malee jee. Wa ammaa maa qaalahu ba'du annaa as-subh, ta namni subhii jee sun hadiisa Ibnu Maajaa keessatti, wa akhaza Rasuulullaahi al-qiraa'ata min haysu balagha Abuu Bakrin, bakkuma Abuu Bakritti dhaabe irraa qaraatii fuudheen san, famarduudun marduudi deeffamaadha jeeni. Ma'muulun alaa annahu alayhi salaam lammaa qaruba min Abii Bakrin sami'a minhu al-aayata allatii kaana yantahii ilayhaa. Sun sabachuu fi sabachuu dhabuun hin beekamne riwaayani. Haaya. وعنها رضي الله عنها. Tole. حديث صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Hadiisni salaata nabii Rabbii. في بيته. Hamana isaa keessa salaate. وهو شاك. Haala dhukkubsataa taheen. تقدم. Dabree jira dhiyoo tanatti jeen dubbaya. وفي.